Yoo hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa akkam jirtu. Qophiin keenya har'aa hojii dippiloomaasii Dr. Abiy hojjetan taatii hamma dhuma qophii keenyaatti nu hordofaa isiniin jenna. Hojii Dr. Abiy gama dippiloomaasiin hojjetanii fi bu'aalee argaman. Hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa har'a bu'aa qabatamaa gama dippiloomaasiin biyyi keenya Itoophiyaan karaa Dr. Abiyyiin argatte kitila keessaa muraasa gurra biraan isin geenya. Kaazeenaa mootummaa duwwaa yookaan zeeroo irraa gara dachaan guddachuu dippiloomaasii daangaa fedhii irratti hundaa'e irraa gara dippiloomaasii waaltaa addunyaa raajeffattee fi dinqisiifatte hedduun Dr. Abiyyiin galmaa'aniiru. Yaa hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa, biyyi keenya Itoophiyaan dhufaatii Dr. Abiyyiin fuula dura marfata yookiin maraamartoo kufaatii keessa turte. Wanti hunduu akka jarri jedhan ta'uu baattus dhugaan haalamuu hin dandeenye walharkaa fuudhinsi aangoo Dr. Abiyyii fi Hayilamaariyaam Dassaaleny gidduutti taasifame walharkaa fuudhinsa waraqaa qofa ture. Jechuunis zeeroo ida'uu zeeroo ture. Kunis kaaseenaa duwwaa fi dippiloomaasii daangaa yookiin dippiloomaasii dallaan itti ijaarame jechuudha. Wanti raajii nama jechisiisu mootummaa jijjiiramaa Dr. Abiyyiidhaan durfamu jijjiirama qabatee dhufuu qofaa miti. Nama jijjiiramaa fi sammuu jijjiiramaadhaan as bahe. Keenyaan diinummaa diigee nooraa jaalalaa ijaare. Jijjiiramichis asii eegalee dippiloomaasummaa dhugaa biyya ollaa irraa eegalte addunyaa waliin geesse. Nooraan jibbaa wayyaaniin Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti diriirsite diigamee nooraan jaalalaa fi tokkummaa ijaarame. Biyya keenya Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti wayyaaniin nooraa jibbaa ijaaruun saboota lamaan addaan baasuun dhaloota egeree biyya kanaaf abdii ta'an kan itti dhuman waggoota hedduu lakkoofsisee ture. Haa ta'u malee hoogganaan jijjiiramaa biyya kanaas nama sababa ta'ee badhaasa nageenya addunyaa kan injifate ilmi abbaa gadaa muummichi ministeera Abiy Ahmed nooraa jibbaa wayyaaniin biyyoota lamaan gidduutti ijaarte diiguudhaan nageenya lammiilee lamaaniif wabii dhaabbachuun yeroo jalqabaatiif nageenya waaraa buuseera. Jibbaati wayyaaniin eenyuma kana illee walitti dhufeenya biyyoota lameenii waan of duuba deebi'e fakkeessuun holola sobaa facaasaa turte. Haa ta'u malee biyyoota lameen gidduu homaa rakkoon akka hin jirre karaa hedduun mirkanaa'eera. Wanti nama dhibu pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii gammachuun guutamuun piroojektota Itoophiyaan ijaaraa jirtutti gammaduun daandii badhaadhina isheen qabattee jirtu bukkee akka dhaabbatanii fi nageenya isheef tumsa barbaachisu akka godhan dhaamsa isaaniin hawaasa bal'aaf dhaamaniiru. Dippiloomaasiin ammas itti fuftee gaanfa Afrikaa waliin geesse. Ajaa'ib paan afrikaanizimiitu lammaffaa dhalate. Dr. Abiy jedhee Afrikaanonni hundi Maandeellaa gara sammuu isaatti fide. Dippiloomaasiin cimtee Afrikaa keessatti yeroo jalqabaaf hidhamtoonni biyya garaagaraa keessatti dararaman xiyyaara muummicha ministeeraan gara biyya isaanii seenan. Eertiraa hanga Sudaan darbees mootummoota Araboota gamtoomanii hanga biyyoota Eeshiyaa, Awurooppaa, Chaayinaa dhuunfatte. Dippiloomaasiin TPLF'n daangeffamte Afrikaa gubbaa ceetee warra dhihaa raajeffachiistee hooggantoonni gurguddoon addunyaa Abiy Ahmed jechuun harka rukutuun badhaasa Noobeelaa bara 2019 gahe. Keellaa TPLF ijaarte faayidaadhaan Ameerikaan bitte Tiraamp hanga Joo Baayidenitti duula jibbinsaa abbichuu irratti duulanis abbaan malaa abbichuun dippiloomaasii xiinxalaa irratti xiyyeeffatee lafa qabsiisuun mataa lafa ilaalchisee injifannoo irratti galmeessiseera. Yaa hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa, inaafaan Dr. Abiy irratti godhamte waan laayyoo miti. Ollaa keenya kan taate Gibxi ani nyaadheen bula Itoophiyaanonni haa beela'an. Ani dhugeen bula haati daa'imaa fi ilmoonni Itoophiyaanotaa haa dheebotan. Kan koo haa ifu Itoophiyaanotatti haa dukkanaa'u jechuun inaaffaadhaan dukkana keessaa akka nu hin baaneef dhimma hidha haaromsaa guddicha Abbaay irratti holola sobaa Afrikaa hanga Awurooppaa darbees hanga Ameerikaatti facaaste. Abbaan malaa kanas harka lafa jalaan malaan bishaan waaddu jedhee inaaftotaa fi faarsitoota TPLF itti lafa qote. Hordoftoota keenya kabajamoo waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jechaa hamma qophii biroo walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna.